Ayyaa akkam jirtu mata duree bilaadhaan walitti deebinee jirra. Mata dureen kun har'aa immoo akkaataa itti ofuma keenya ilkaan keenya itti addeessuu dandeenyu kan jedhudha. Osoo gargaarsa addaa yookaan yaala ogeessa fayyaan barbaadiin akkamitti ofuma keenya wanta mana keenya keessa jiru fayyadamnee ilkaan keenya addeessuu dandeenya kan jedhudha. Mee akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Duraan dursa maaltu ilkaan keenya kelloo taasisa kan jedhu ilaalle wayyaa. Ilkaan keenya maaltu akka kelloo ta'u taasisa kan jedhu ilaalle. Ilkaan keenya akka kelloo ta'u kan taasisu wantoota hedduu jiru. Haa ta'u malee isaan keessaa isaan gurguddoon wantoota lamadha. Kan jalqabaa nyaanni tokko tokko jiru kan irri keessa ilkaanii yookaan qabiyyee ilkaanii keessaa gara irra keessaa kan ta'e kan inaamel jedhamu akka kelloo ta'u kan taasisanii. Akkasumas immoo nyaata yookaan soorata nyaannu yoo ta'eeti ilkaan gidduutti hafe yookaan ilkaan irratti hafe baakteeriyaa achi jiru waliin ta'uudhaan ilkaan keenya kelloo taasisuu danda'u jechuudha. Isaan kun irra keessa ilkaanii qofa affekti waan godhaniif yoo miiccanne yookaan ilkaan keenya sirriitti riganne ni ba'u. Haa ta'u malee inni lammaffaan isa kamidha? Ilkaan keenya nyaatamuudhaan irri isaa keessa nyaatamuudhaan keessa ilkaanii yoo ga'u halluu kelloo ta'a. Sababni isaas keessa ilkaanii uumamumaan kelloodha. Dentiin kan jedhamu jira keessa ilkaanii. Egaa irri isaa keessa inaameeliin isaa sun nyaatamee dhume gara keessa gaafa seenu halluu kelloo ta'uu isaan oolu jechuudha. Isa kana yoo riganne yookaan yoo miiccanne irraa baasuu hin dandeenyu. Ilkaan addeessuuf manumatti maal gochuu qabna kan jedhu gara tooppikii kootti yookaan gara mata duree kootti yoo deeme kan jalqabaa zayita afaanitti lulluuqqachuu. Afaan keenyatti zayita qabannee lulluuqqachuun tufuudha. Zayitni yeroo afaanitti lulluuqqatamu baakteeriyaa nyaata ilkaan gidduutti hafu waliin ilkaan miidhu fuudhee ba'a. Akkasumas immoo keessumaa zayitni coconut oil jedhamu dabalataan wanta asiidii ta'e kan baakteeriyaa afaan keenya keessaa ilkaan keenya miidhuu danda'u kan waan dhabamsiisuuf isa kana fayyadamuun baay'ee gaariidha. Dabalataanis wanti coconut oil jedhamu kun zayitni gosni kun amala madaa adda addaa keessumaa diddii ilkaanii yoo dhiigee yookaan yoo madaa'ee amala fayyisuu qaba waan ta'eef ni fayyada. Qorannoon akka agarsiisutti egaa torban lamaaf ganama zayita walakkaa siinii bunaa kan kana hin caalleen siinii bunaa walakkaa isaa kan kana hin caalleen afaan keenya yoo lulluuqqanne daqiiqaa 15 daqiiqaa 20 kan turuuf afaan keenya lulluuqqataa turre yoo tufne amala addeessuu qaba jedhamee tilmaamamaa qorannoonis akkasitti agarsiisa. Ilkaan keenya addeessuuf kan lammaffaa wanta beeking soodaa jedhamudha. Inni kun yeroo hedduu daabboo yookaan nyaata adda addaa tolchuuf kan itti fayyadamnudha. Haa ta'u malee wanta kana fayyadamuudhaan ilkaan rigachuun ilkaan ni addeessa jedhama. Kun kan qorannoon agarsiisudha. Wanti kun yookaan wanti beeking soodaa yookaan isa daabboo ittiin tolfamu kana fayyadamnee yoo ilkaan keenya arganne ilkaan amala addeessuu qaba waan ta'eef kaampaaniin adda addaa kan saamunaa ilkaanii oomishan illee kanatti ni fayyadamu. Kanaaf saamunaa ilkaanii hedduu keessa kun jira jechuudha uumamumaan. Dabalataanis egaa amala beezummaa waan of keessaa qabuuf wanti kuni beeking soodaan jechuudha. Baakteeriyaa afaan keenya keessatti argaman akka waliin horre taasisa. Dabalataanis saamunaa ilkaanii wanta kan of keessaa qabu fayyadamuunis gaariidha. Saamunaa ilkaanii yeroo binnu wanta beeking soodaa jedhamu of keessaa qabaa kan jedhu kontentii isaa dubbisnee yoo fayyadamne gaariidha jechuudha. Saamunaa akkasii dabalataan akka diddi ilkaanii hin dhiignee fi hin madoofne taasisuuf ni fayyada. Saamunaan beeking soodaa of keessaa qabu diddi ilkaanii darbee namoota tokko biratti kan dhiigee isaan rakkisu jira. Akkasumas madaa'ee kan isaan rakkisu isaan kanaaf akka furmaataatti akka qorichaatti tajaajila jechuudha. Beeking soodaa fallaana tokko bishaan fallaana tokko waliin maknee burushii fayyadamnee torbanitti si'a 2 yookaan si'a 3 yoo riganne amala ilkaan addeessuu qaba jechuudha. Beeking soodaa fallaana tokko yookaan maankaa tokko bishaan maankaa 2tti maknee torbanitti si'a 1 si'a 2 yoo ittiin riganne ni qulqulleessa jechuudha. Kan sadaffaan haayidiroojiin peeroksaayid wanta jedhamudha. Akkuma beekamu haayidiroojiin peeroksaayid mana yaalaa keessatti madaa adda addaa miicuuf yookaan dhiquu fi akkasumas immoo baakteeriyaa bakka madaa sanaarraa akka hin qubanne taasisuuf ni gargaara. Kana itti fayyadamuun koomeniidha. Akkasumas egaa qorannoon hedduun akka agarsiisutti wanta kana fayyadamuudhaan ilkaan rigachuun ilkaan ni addeessa jedhama. Yeroo ilkaan rigachuuf jennu dursinee jechuudha osoo ilkaan hin rigatiin haayidiroojiin peeroksaayidii fallaana tokkoof bishaan fallaana tokko walitti maknee ittiin afaan keenya lulluuqqannee tufnee sana booda ilkaan keenya yoo riganne ni addeessa jedhama. Kanaan jijjiirama arguuf egaa torbanitti si'a 2 turtii ji'a 3 fayyadamuu qabna. Torbanitti si'a 2 ilkaan osoo rigatiin dura
Haayidiroojiin peeroksaayidii bishaan xiqqootti maknee afaan keenya lulluuqqannee deebinee ilkaan rigachuun hanga ji'a 3 torban keessatti si'a 1 si'a 2. Arfaffaan muduraalee fi kuduraalee adda addaa nyaachuudha. Inni kun fayyaa ilkaaniif qofa osoo hin ta'in fayyaa qaamaafis illee baay'ee barbaachisaadha. Inni shanaffaan akka ilkaan kelloo hin taane dursinee ittisuu. Namni akkuma dulloomaa deemeen ilkaan isaa kelloo ta'aa deemuun kanuma beekamudha. Haa ta'u malee haala soorata keenyaa sirreessinee kan ittisuu ni dandeenya. Nyaata keessaa kan akka ilkaan kelloo ta'u taasisan kanneen akka bunaa fi wayina diimaa wantoota akkasii dhabamsiisuu akkasumas immoo sukkaara fayyadamuu hir'isuu akkasumas nyaata kaalsheemii badhaadhaan nyaata kaalsheemii hedduu qaban sirriitti nyaachuu kan kaalsheemii hedduu qaban kanneen akka aannanii, itittuu, birookoolii fi kan kana fakkaatanidha. Kaalsheemii egaa ilkaan jabeessaa akkasumas ni addeessas. Yeroo yeroon ilkaan rigachuuf miiccachuun egaa yoomiyyuu dagatamuu hin qabu. Sirriitti rigachuuf miiccachuun ilkaan addeessuufis ni fayyada jechuudha. Waa'ee ilkaan addeessuu barnoota ni gabaabsee qabadhee jiru kanumadha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Turtii gaarii.